warra kaaniif hawwii qofa kan ta'e warreen nu fakkaataniif ammoo kan hin danda'amne Itoophiyaanotaaf garuu carraa qabeessummaa qabeenya guddaa biyya guddaati. Daandiin qilleensa Itoophiyaa waggoottan 80 darban yoo danda'u ol ba'aa yoo dadhabu immoo iddoo isaa eeggachaa kabaja biyyaa eegsisaa as ga'eera. እንግዲህ ባለፉት 80 ዓመታት ብዙ ጣውረዶችን አሳልፈናል። waggoottan 80 darbanitti bu'aa bayii hedduu dabarsineerra. yeroo addunyaan akkasuma Itoophiyaanii fi Afrikaan rakkoo keessa galanii turanitti daandiin qilleensa Itoophiyaa haala jiru dafee hubachuun milkaa'inoota hedduu milkeesseera. kanaaf dhaabbata rakkoo kamiifuu hin jilbeeffanne ijaaruun danda'ameera. waggoottan jijjiiramaa darbanitti ammoo haala addaan karaa Itoophiyaa madaaluu fi ibsuun bocaa jirra. ይህንን ድርጅት ደግሞ ባለፉት 4 እና 5 ዓመታት ውስጥ ደግሞ በተለየ ሁኔታ ኢትዮጵያን በሚመስል መልኩ እየቀረጽነው ነው። addunyaan daandiiwwan qilleensaa baay'ee argiteerti. warra giddu seentummaa siyaasaatiin harkaa fi miila isaanii hidhame akkasuma aardii seenaan barreessuun ulfaataa ta'e keessatti inni garuu imala milkaa'inaa irra jira. አፍሪካ ብዙ የአየር መንገድ መጨንገፍ ያለባት አህጉር ናት። Afrikaan ardii rakkoowwan daandii qilleensaa hedduun qoramtudha. nuti indaastirii kanaan Afrikaa keessatti akka mallattoo kabajaati. nuti mootummaan yeroo jijjiiramutti bilisummaa mootummootaaf waa'ee daandii qilleensichaa ibsu qabna ture. Itoophiyaan daandiin qilleensaa ishee barbaachisa kan jedhu ejjannoo cimaan ibsuu waan dandeenyeef daandiin qilleensaa keenya itti fufuu danda'eera. የኢትዮጵያ መንግስት አየር መንገድ ያስፈልገዋል የሚለውን በጽኑ አቋም ማስረዳት ስለቻለን አየር መንገዶቻችን ሊቀጥሉ ችለዋል። bilisummaan guutuunii fi deeggarsi mootummaa hin qusatamne bu'uura jabaa daandiin qilleensa Itoophiyaa irratti dhaabbateedha. Hoogganaan damee daldalaa fi garee daandii qilleensa Itoophiyaa obbo Lammaa Yaaddechaa bara 2010 jijjiirama biyyaalessaa hordofee daandiin qilleensichaas humna biraa fi dandeettii dabalataa horataa dhufeeraa jedhu. እንግዲህ ባለፈው 8 ዓመት ውስጥ የኢትዮጵያ አየር መንገድ waggoottan 8 darban keessatti daandiin qilleensa Itoophiyaa xiyyaarota 100 qabu irraa amma gara 146tti guddiseera. kun waan guddaa wanta waggaa 80 keessatti hin hojjenne waggaa 8 keessatti hojjetameera. daandiin qilleensa Itoophiyaa waggaa 5 dhufutti xiyyaarota haaraa 117 ni galcha. kanaanis hin dhaabbanne daandiin qilleensa Itoophiyaa waxabajjii bara 2010 galii doolaara biiliyoona 2.4 ture waxabajjii bara 2017tti gara doolaara biiliyoona 7.6tti guddiseera. baay'ina imaltoota waggaatti keessummeessu miiliyoona 10.6 irraa gara miiliyoona 19.1tti ol guddiseera. dabalataanis buufata xiyyaaraa waggaatti imaltoota miiliyoona 60 keessummeessu Bishooftutti ijaaraa jira. baay'inni bakka ga'umsaa idil addunyaa isaas 115 irraa gara 142tti guddachuu dabalatee qormaatawwan gara carraatti jijjiiraa jira. ኮቪድ ሲመጣ አብዛኛዎቹ አገሮች አውሮፕላኖቻቸውን አሽገው ነው ያስቀመጡ። yeroo weerarri koronaa dhufe biyyoonni hedduu daandii qilleensa isaanii cufanii turan. daandiin qilleensa Itoophiyaa garuu xiyyaarota imaltoota 25 gara fe'umsaatti jijjiire. kana gochuunis addunyaa baraarreerra. weerara kanaan doolaara miiliyoona 13.7 dhabna ture. haa ta'uutii imala keenya gara iddoowwan birootti jijjiiruunii fi hojii kaargoo hedduu hojjanneen galii gaarii arganneerra. ጥሩ የተሻለ ገቢ እና ትርፍ አግኝተናል። daandiin qilleensa Itoophiyaa biyya guddachaa jirtu waliin guddachaa badhaadhina isheen wal fakkaachaa kabajaa fi ol ka'iinsa ishees madaalaas ga'eera.